durarratti sagantaan arraantanaa ana laallatti lubbuutiyyaan irra leenjisuu barbaada ustaazan akka kiyyaa yookiin saahibban kiyya warra beekomtii qabdan hundaa'u anaa fi isinii fi sagantaan tun jechuun akkuma gorsa kennuun gaariidha fakkeenya gaarii ta'uun irra gaariidha hawaasa irratti hojjetanii jijjiiruuf yaalii godhuun hundumarraa gaariidha sagantaan arraantanaa nama nu hordofu nama amma nu dhageeffachuu jiru nama sagaleen teenyatuun bira geessu hunda laallata wanni barbaannu koottaa ifaa madaallu mana keenya haa madaallu ani abbaa manaati moo awwaan biraatis haasawa keenya kana keessatti haa madaallu manaa haadha mana isaa yoo kabaje haati manaa abbaa manaa yoo kabaje bultiin gaafa san ni'maa taati bashannana taati bashannana daangaa hin qabne taati gariin namaa kabajaan namni kabajaa qabu abbaa manaati jechuu qofa beeka haati manaa kabajamuu qabdu arrabsamuu qabdi waan feeti jechuu qabda kabajaan qabdu jechuu beeka akkasii miti haati manaatis kabaja feeti abbaan manaatis kabaja feeti yoo ati nama kabaje namni si kabaja gaafa ati haadha mana keetii kabaje haati mana keetiitis si kabaje kabajaa jechuun bar dildila gara qalbii namaatti hin ceeni al-ihtiraam huwa al-jisru alladhi yu'baru alayhi ta'buru alayhi al-qulub ila al-mahabba dildila yookaan maal jettaniin riqicha namni jaalalatti nachi ce'uuni akkana jedhu lamaan islaamaa miskiinun summa miskiinun الزوج الذي يحترمه الناس وتستصغره زوجته جان مسكين وجان بلتي خيست إر مسكين نما هواسني على التسا خبجو خان هاتي منسا منا خيست خبجا إسابين قبل إيجان خنافو قبين يمالي ننو جنجراچو دنديا واني جيرين خنا برباچو هدون إرتي وجيراچو دنديا خبجان جيراچو بنا نمو وجيراچو دنديا منا خيستي anaaf indeereessu kabajaa asumattiin dhaabaa qabxiin xumuraa taniin an kaasuu barbaadu ichi boodaan gama gaafii keessanii deebinaa sodaa rabbiitti aansee kabajatti aansee jecha gaarii waliin jiru jechi gaariin bultii keessatti akka murteessaadha jaalala isaa jaara kabajaa isaa fida kabajaan bar jecha gaarii namaan jiru sanirraa dhufa waa'ee kabajaa keessatti ربي القرآن خيستي وقولوا للناس جتجاري لما جو خيستي وقولوا للناس حسنا وكل عبادي يقولوا التي هي أحسن قبل تج خيان جت الرجاري جاء جيني نما جتجاري جاء جيني وقاجو جالس جالتين سكيس مجرد خبر باتشو جتجارين كجامو قبول أبا مناتي جانا مناتي الكلمة الطيبة صدق عينان دبين قارين صدق عينان إيجا دبين قارين صدق عينان جالس خيتي jaartii teetiitu sadaqaa sadiitti irra haqaa jeenye namni jecha gaarii jettuun jaartii teetii jechuudha irra hedduun namaa akkuma isinuu beeytanitti arjaadha qabeenya isaatiin arjaadha ammoo jecha gaarii yookaan galateeffannaa jaartii isaatiif qooduu hin danda'u fakkeenyaaf waggaa ishii waa dalayti jazaakallahu khairan jechuuni jazaakillahu khairan jechuuni yookaan haati manaa abbaa manaatiin jazaakallahu khairan allah yarda anka baarakallahu fiik allah yahfazka lii برجع كناهم ربي سيهاتي سلاف جزاء ربي سيها خفر ربي سرها جالة يجون أتي قلقلة وقام نقل تجارتين تي من خيستي الله يرضى عنك الله يحفظك لي جنان تعبني أتي وياخنا تقولتي في تشكي في تشنكين الدنيا تنا أتشمتي دارابو بين فوتيتات يجو أكاس ممس حاجة في تيوغو ياغا مجوتي قولتي وقاتي منقلتي jecha qalbii nama cabsu tokko isin siin jennaan achumatti wanni hundinuu daaraa bubbeen futitaati bishaan biyyeen naqame taati jechuudha fakkeenyaaf jecha gaarii hoggaa jiran namuu waan isa gaarii qaba akkana yoon tokko keessaa isinii kafilu ta'e ani bar bakka guddaan siif qaba ati ansi qabaachuun bar anaaf ni'imaadha alhamdulillah yoo isin siin jette ati jaartii qofaa mitinaaf shariika jiruu khiyyaat keessaa'uu bakka ilmaan dhageenitti haati teessan irra guddaa namaati na biratti bakka guddaan qabaaf akka ishiinis dhageessutti akka ilmaanis dhageenitti ilmaanis gaafa san jaalala baratan gaafa san kabajaa baratan nama biraatillee gabbaanii ala kabajan ummaa isaaniitillee abbaa isaaniitillee gaafa san kabajan kanaafuu jechi gaariin abbaan manaa haadha manaatiin jiru
jechi gaariin haati manaa abbaa manaatiin jettu wanni takkalleen bultii tana keessatti wanni isaanirra bultii gadhaabu jecha sanirra bultii gadhaabu wanni bultii sanirra tolchuun jirtu akka jedhu lamaan islaamaa tokko tokko kulla yawmin yamurru ala zawjayn bila kalimatin tayyiba bayna zawjayn khasaratun la yash'urani biha illa ba'da zaman jaan guyyaan tokko haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu aduun baateetti dhiitu osoo jecha gaarii tokko waliin hin jenne khasaaraa yeroo dheertuu booda malee beekuu hin dandeenyetu isaan mudataa jira. Kanaaf gabaabsuu fedheeti jechi gaariin abbaan manaa haadha manaatiin jiru. Jechi gaariin haati manaa abbaa manaatiin jettu bultii keessatti akka murteessaa akkasuma ammas faallaan kanaa jechi haamaan osoo si fuudhuu baadhe osoo sitti heerumuu baadhe osoo si beekuu baadhe jechuun jecha qalbii namaa nama madiisu jecha bultii tana waggaa tokko maal jettanii vaayirasatti naqee jaamsu jechuudha. Waan ati ama diide ijaarte guyyaa tokko diiguu jechuudha. Waan ati biqilchite gubuu yookaan haamuu jechuudha. Kanaaf jechi haamaan akkanaatis akkasumatti jecha gaarii jechuun jecha hamaa ofirraa eegi jechuudha. Jecha hamaa ofirraa eegi jechuun jecha gaarii jiini jechuudha. Fakkeenyaaf jecha tokko tokko waan amma namni mumboo waliin jiru warri magaalaa alla walle siifin jira ana ma'aki ansi wajjin jira siifin jira jechuun wani takkalle wani si echafin jirtu akka janu lamaan islaama abkhalu nasi man yabkhal hatta bil kalimati tayyiba jan irra dooni nama addunyaa kanarratti nama jecha gaarii namaan ji'u namaan qudhine jan bultii keessatti murteessaan rabbi sodaachuu wal kabajuu jecha gaarii waliin jiru qabxii sadiin dubbadhe qabxii sadeen kanarratti irra guddaa waan hin dubbadhu ifitti qalbii tiyyattiin dubbachuu jira ifittiin haasa'uu jira ustaazotittiin haasa'uu jira wanni kun yoo ana fayyadee nama biraattillee akkasi fayyadee jeeti asumaan gara haasa'uu kiyya xumuree gara gaafii akkamitti namni intala gaarii filachuu danda'a jechuu irratti waan namni bultii filatuun keessaa nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa adda addaa keessatti hadiisa tokkotti waa afur lakkame namni qabeenyaaf ol filata shanyiif ol filata akkasuma diiniif ol filata bareeduminaaf ol filata kana keessaa diin filadhuu je sodaa rabbii jechuudha namni sodaa rabbii qabu kaan hin laallatin jechuun mi beeku wantoota filatamu kana keessaa tadhabuun qabne diin saniin dhabinii jechuudha waan biraa siif guutamuu dandeessi waan biraa dhiisuu dandeessi diin dhiisuu hin dandeessu waan biraa dhiisuu dandeessi diin dhiisuu hin dandeessu waan biraa ayyee kanaafuu waa afur dubbatee afran san keessaa namni qabeenyaaf ol fuudhu gosaaf shanyiif ol fuudhu akkasuma bareedinaaf ol fuudhu ديني فلفول فاسفر بذات الدين وإلا تربت يداك جي فلنون كي خنا صدق أباتي قاتل أبون دندين دينا توي دين الرد وان في تدبرك دنديس حديث براتي إذا جاءكم من تردون دينه وخلقه فزوجوه جي خلقه دبتي عمل غاري دبتي وهو لا نمون دندين يمس عمل لني سكسمون حديث براتي تزوجون ودودا ولود جيدي دبرتي أكان جالل لا فراجي جالل تنس واحد تقوي بودنديس حديث براخي ست مو الناس معادن كمعادن الذهب والفضة نمومة دبته نمومة نسون الروانك لافتو تبي كما تبدي كانوا ما فو ولي قالتي ورمى نقوم في مفتو دبيتنا جتشة تكون في التأكيد هذا لالي انت لفو إيجان هذا لالي يجون أكدت إسين أبا مناتي وجيرات أكدت من نساني التجيرات أكدت إسين أبا مناتي وجين التجيرات سلالي أتي يرو قرأتو فيدي بلتي هذا أباسي قرأتو يجو intalti waan hin jirre fiduu hin dandeessu waan jiru san fooyyeessuu ni dandeessi jallinni yoo jiraate waan zamana kanaa waan adda addaa qimama adda addaatti ijaatee jallina irraa sadarkaa tokkoffaa godhuu dandeessi qaceelloo haadha abbaasii qaban san qimamaa fi waan adda addaatti baratteetti qoratteetti dubbisteetti itti leenjitee sadarkaa sanii ol godhuu dandeessi kanaafuu akkaataan itti intala gaarii filachuu danda'an akkaataan itti filannoo gurbaa gaarii filachuu danda'an bultii isaanii ilaalaniiti
haadha abbaan isaanii yoo warra rakkoo adda addaa irra wal dabarsu ta'e irra guddaa namni ijoolleen amala akkaataa jireenya gocha warra irraa baratti intala taatus gurbaa taatus waan maatii keessa jiru san fooyyeessitee gabbistee itti qaraatee itti leenjitee itti qorattee itti dhageeffattee itti dabaltee fooyyessitee itti barbaree fi sun gidduu hundatti gootee jechuudha. Kanaafuu bultii akkaataan itti filatan maatii ilaalanii jechuudha. Maatii sana akkatti hojii jiraatu ilaalanii intalti haati siidhaa abbaa boksiin dhoytu. Isiin ammoo kaaraatee barattee dhiitichaa funyaan keessa dhiitti dhufte harkaan osoo hin ta'in miilaan funyaan waateestaan si dhoyti. Achirraa laallachuu ni dandeessa. Kanaaf gabaabinatti deebiin ta'e haadha laan intala fuudhii jechuudha gabaabdutti. Dhiiba manaa godhaa hedduun isinii dheereessee haasawallee nan jarjarsee yeroo dheeraa ifaanis nu dhaamee hedduu bokkoraa waan turreefi wanni miidiyaatis haasawni miidiyaatis nutti haalee warra jalqabarra jiru warra gama jalqabaa jiru waan ta'eef asimaanuu dhiifama isin gaafachaa gaafiin biraa hojii jiraattu taate gaafii lama sadii isinii deebisee saayibban kiyyaaf dabarsuu carraa isaanii dabarsuudhaan yaala. ايوه مرحبا ننجر جالن قالي وقان تكسما فيديو شفتني تيزن كنا قمنا خون أصبع وانتي خيزن أستاذ حمزة أستاذ عبد الرحمن سلا شيخ برجرة شيخ جمال اللي ونو أقرب أنت أزلاتي نقابو وانتي أصبع شيخا غافي لمان تكا تا غغباب ساجه ويچودا اكمان جيسني اسوا ادان مورون بربادو غافي لمان تنوغان غافد رايم بو نمني غافي قبو جراتني غافتا چبودا سغنتا كلتي تانت تيچ ازفنا يچودا مالتو جرو بولتي ملكيس شيخ بولتين ماليني ملكوتي تلما فادا مالتو ملكيسا مالتو ديغا غافي والفكاتو يچون مالتو ملكاو يسي دوركا مالتو جرو اكا ملكويتو غودا تريفو هنگا اما جنة خانا چنتي قبطي حفون قبني ملكاينا في ملكاو دورها سواجر روان تاتيجا واني ايغتشو قبا مالي واني اتي بولولو قبا مالي تجتو يچون ما شاء الله وانتوني دبتان وان بوتي برباچو سخي ساغا ما قبطي سدي کو دبنه ربي سوداچو دافي والكبجو في جچ غاري ولينجو دبل خنانلتي وني بوتين irratti jaaramtu wanni bultiin yoo isin keessa jiraachuu baatte diigamtu baay'ee jira san keessa qabxiilee muraasa yoo nin kakaasu taate namni haatim abbaan manaatii fi haadha manaa yeroo hunda namni kun dirqama isarra jiru qaba mirga isaatii fi dirqama isaa beekuu qaba abbaan manaatii fi haati manaatis yeroo hundaati namuma haqa kee barbaadu qofa yoo taate haqa namaa dhee mirga namaa dhee jechuudha. Haati mana keetiitis mirga sirraa qabdi atis mirga irraa qabda atis haqatti qabda isinis haqa sirraa qabdi haqa akkuma haqa kee barbaadutti haqa namaa eegu haqa kee barbaadu dura gaafa haqa namaa eede namnis keesiif eega gaafa ati jecha gaarii jetteen jecha gaarii siin jedhan gaafa ati kabajjeesse kabajan gaafa ati bakka kennite bakka sii kennan gaafa ati irra namaa dabarte irra sii dabran ammas yeroo hunda bultii keessatti hinjifannoo nama bultii ammaa keessaa wanni jiru isinis injifachuu barbaaddi atis injifatu barbaada hinjifachuu wanni jaan injiru hundinuu waliin injifatamuudha malee jarri warra wajjin tapha taphatu kuma reefu jeesanitti goolii galchanis wajji galchan itti galtus walumaan itti galti kanaaf bultii keessatti haqa mirga siidhaa eeguati ati yoo mirga sii eegi isinis yoo mirga kee eegi wanni hafanii jirti waan isin sirraa barbaaddu yoo gooteef isinis waan ati irraa barbaaddu yoo gooteef kanaan alatti beek amma bultii keessachin seenne beek dalle wasiitti irraa haasa'u jira keessaa wajjin seenne madura haqni jaartiin jaarsarraa qabdu haqa jaarsi jaartii irraa qabu lakkoo inni beekima dallee irra jira maal haqira waan wanni mana keessatti affeelamu waan hedduudha
Kanaafuu wanni jechi tokko gochi tokko bultii tana waan feete dalaydee balleessuu dandeessi. Amma namoonni tokko tokko barga sumatti heerumeeti hireen tiyya baddee hireen tiyya ni baddee yoo siin jette mantaltii ati fuute jechuudha. Namitti isin hojii zalaalama akkamitti jiraata? Isiin hireen sii baddee hiree sii balleessite ati sii fuudhuudhaani. Sitti heerumuun warri keenya na jibbee yoo jette. Sababaan sitti heerumetti warri keenya duraan biyya alaa si geessina naan jaanii yaada qabanii achumaan na jibbanii yoo siin jette. Amma soo iccitii yoo baafte satrii dheennee mijaarsa jartii waliif satrii dheenne hammeenya kee yoo gabbaatee dubbatte waan ati gootuuf hundarra yoo siin galateeffan amma mataa wal galateeffachuun qoftiin waluma galateeffachuun jechuun wooma ati goote wooma sii goote hundarratti shukran yoo jettee wal faarsuun alaan amma akkuma wal arrabsuun jirtutti wal faarsuun jirti beeku inni tu walii faalla deemti wal faarsuun bulti jaartii wal arrabsuun bulti diiti wal galateeffachuun bulti jaartii wal galateeffachuu dhabuu waan goote irratti bakka walii kanuu dhabuun bultii diigaa deemti. Kanaaf wantoonni qabxiilee hedduu jira haga qabxii 10 jechuudha. Carraa warra ilaa hanga ammaatti sa'a dheertuun dhageeffatee kanas hin gubnu gaafii teetan yoo sii deebisee asumaanuu ustaazanii fi warra gaybitti itti amanee eegasii guyyaa keessaatti dhufe jenne sanitti osoo dabarsitanii gaarii keetii yaadde. Obboleessi tokko bultii isaa diiguu yaadde. Obboleettii takkas bultii isaa diiguu yaaddu taate atis ta'e diigamte jechuudha. Irra hedduu hawa bultii keessatti irrina guddaa wanni fidu waan namni haasidummaa waliin yaade bultii nama adda facaasuudhaaf yaalu. Warri bultii keessa jiru immoo warri beekuu qabdu. Wanni beekuu qabdu akkaan guddoon namni tokko waa'ee jaartii teetii sibira taa'ee yoo dubbate ati jaartii teessan irrinaan haa ta'u waan adda addaatiin yoo dubbatu taate hanga waan san ija keetiin gartee mirkaneeffattutti shakkii keessa seenuu dhabuudha. Namni tokko yoo hanguma eessaa si daffareeteetu haadha mana keessa biratti hanqinaan kaasuu danda'a. Uffata keetii mana keetii eega jenne eega rabbiillee libaasun lakum jee uffata keessanii jee namni uffata kee tokko bifatu fiitiin sirra dubbate sumatu uffata jechuudha. Dura akkasii beekuu qabda jechuudha. Intalti takka hanqina abbaa manaa keetii yoo si bira teessee dubbatte obboleetii sumatu uffatte jechuudha. Waan biraatii miti abbaa manaa keessaan daran si tuffatte jechuudha. Ati abbaa manaa keetii yoo nifi gizee hunda mataarra akka deemtuu hin taate namni noo hanqina abbaa manaa keetii si biratti naasu. Ummi Sarri jaanii kitaaba keessatti beera sagaliitu ture ta'anii waa'ee abbaa manaa fi haasawan. Irra hedduu wanni bultii diigummaas beeruma taa'ee walitti dhufee haasawan. Beera sagal kana keessaa mee waa'ee abbaa manaa keessanii himaa jennaan irra hedduun toora 8 wanni ta'an hanqina abbaa manaa isaanii hima. Ummi Sarri garuu jabduudha abbaa manaa kiyya jechumaan eegarte abbaa manaa kiyya jechuun barra akkana naa godhe akkana naa godhe akkana boodarra na hiike jette hattaa hiikelleedha hanqinaan hin qaasnitu akkas ta'uu qaba akka reefu ishee ni jee jechuudha hiikelleedha na hiike jette faarsitee eegasii kana fuudhes kabiraatiin heerume kabiraa kana fuudhesanis faarsite intala ayaa qabdu jechuudha. Intalti ayaa qabdu jechuun yoo adda baanillee hattaa yoo adda baanillee hamtuun hin kaastu jechuudha. Namni tokko si bira dhufee abbaa manaa kee waan hin taaneen kaasa taanaan negatiifa wayiitiin kaasa taanaan waan shakkiisa keessa darbuun kaasa jennaan si tuffate jechuudha. Si tuffate jechuudha. Akkaataa ati bultii keessatti jirtu kana tuffate mas qaawa sitti harkate jechuudha. Akka inni qaawa sitti hin harkanne godhuun hedduu barbaachisaadha jechuudha bultii keessatti. Karaa qaawni bultii keessa seenuun ni bal'aadha ni ajaa'ibdatu. Haasinni honqarri seenuun sumaa hundi butu. Haati mana abbaa mana dhabeetti shakkii gisee hundani shakkiti dhiiroo narra fuudha yookaan waan adda addaa shakkiti dhiiroo nama biraatti wajjin ala kanatti waa dubbata dhiiroo nagumaan gada jechuun ni shakkiti. Shakkii tana keessaa fixuu danda'u abbaa manaati. Ammoo haasinni bakka tanaan seenu hedduu bal'aadha. Haasida bultii irratti dhufus hedduu
bakka tanaas qabxii tanaas itti dabaladhaa isiniin jechuun barbaada. Hedduu galatooma ulfaadha. Hayyoota hedduutu jiranii isaan wajjin turtii gaarii godhaa isiniin ja'a. Galatooma ulfaadha. ما شاء الله جزاك الله خيرا انجينير استاذ عبد الرحمن السين غلطوما غماچا غدا ان شاء الله نغوت نسينيسي سغلي اسا بريدو سني اف غلكسي يرو تكاسجلا استاذ يوسا يچاجراني ان شاء الله حواسا خين كي جغي سلا لوان سبر جروني نجو وربات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سجلين دقامامي جزاكم الله خيرا والرأس رجرتان هندي كيسان ربي نسنها كبجو سوشيال ميديا تلوفي ساوى بين القرود والأسود جلدي سافي لينج اللي والكت ايسي مالي نموني هدون وقوتا دقدم منهر كيست وقوتا كل تربة كل سديتن كيست أستاذ شيخ جمال علي الراقبي شيخ جمال هاجر الراقبي شيخ أستاذ نجاش عبد الرحمن حسين جري كنين ورا أقوما كالتي كون علمي دان كون أرتي دان كون كابينيان كون دعوة دان أمتا كان بيرد أبتار رقهاني جوالو ما إساني الراقبي هقا جميسو ما إسانيتي وندا كيسر ربي نسين راها جالتو قماتا إسين أمتا كيسان براك أبدن كقويا قياما تاجا فايا ألفنا ربين إتين إسين أفيس ربي سنها تازسو هر اللي داد أبدني أمتا كيسان براه نفني وقوتا كانون دلفاتني لوكيكي ميك كيسا قد أمرتني أوارا لكا منافق إني دربتو ميك أجرى دبرتني جيرون تيسان دونفا ميك آتم أسو إسين التجرتو هر اللي أمتا كيسان بك إني سين هند جلسين تاني إسين أجي فتا قدني إسين را غرفة ما قدني بك ولي كاون إدو ولي كنون درك أما كينيا ربنا أمالي قاد ديسا كيسان كان ربنا راح ترسيسو شوفا كيسا ربنا إسين هاتكسو إجادو جلالي ربنا جاء إسين هاباسو سنين جتشا هر أستاذني شيء أستاذ جمال علي قريتشا نما دوكوبساتي يوكا قريتشا نياتي نمنيو نياتي وما لما قودما تكافيه itti nagaa baha takka bokokee ittiin du'a obaasanii jiran dhugee jiraarra takka dhugee ittiin bokokee ittiin hafan adda'u takka ammoo ittiin fayyaan isaa achiin haa ba'u. Dawaan har'a bakka bultii kana akkanatti qopheessanii damma ummanni qabu mammaaksa ummanni qabu wajji qabatama ummanni keenya keessa jiru wajji bifa kanaan qindeessanii namaa dhiheessuuni rabbi biraa kennama gaafa qabdii malee waan namni illee danda'u miti rabbiin umrii keessan isin haa kaa'u. التانسي قد عمر بن الخطاب كيسا نمتجي توكو جارتي دادبي عمر التيمات دا جديد في يو اني من عمر جلقه جارتين عمر اللي عمر من كيسا تران فجأة جرتي نمتجي عمر بن الخطاب كا لفرع ولما فوق لسانقا وليك أبتي ديم ساقليتو كون لقا عمرين من كيسا نمتجي جارتي ساهي ما تقولوا في ويتأني بالبلا عمر بن الخطاب جلقه إسين ران فجأة جرتي عمر بن الخطاب الران نمتجي أفان قبتي في عمري أمبيكو سنتو عمري أنا تونا من ديفني هر أساقلي دبرتي جارتي سألت لقه مالته عمرين كنت تسقب باي أنا مالتو نتوك جارتي تيهمت شو في جدي وفي الرقرقالي يرون في الرقرقالو مين اللي إسالة فشوكو إسيتيتي عمر ألاك منك يسا ساقلي سألت لقه قباي بالبلا سانقا بني ويتني قبه نمتجي أشكرقالي دي ما جري هاي جدين as deebi jedhen hin deebi'e dhuftee hulaa jala geessee maaltu fira as deebise jedhe jennaan bar jaartiti dadhabee sitti himadha jedhee wayitaan dhufu teetu mataa gubbaan si faca'aa jirteedhe Umar ibn Khattaab an alabbeeku santu antoota bishaan bu'e jechuun qimee dhabamee Umar ibn Khattaab dhabamee isin jiraatte ani kam himachuu dhufa an umarii an beeku sun osoo akkana ta'u an kam himachuu dhufa ofirraa garagalee jedhe Umar ibn Khattaab waan jedheen radiyallahu anhu ardaah gara أكاكيوتا هاداتيني غراكينيا كان دي بيابيت عمر بن الخطاب كوني عمر بن الخطاب ابن نفيل ابن عبد العزة جرى كان نفيلي في خطاب اللي نمني ده دبرتيها بشاتي وان جرين عمر بن الخطاب ونسي الام ودينان وانا نكسج الاسيف لولو ولا اللي له ولا اللي قرو قالت اسين ناغوت الدجاج تشكي يجعلنا جل اسيس عمر بن الخطاب
ibidda jala ooltee garaa kiyya ibiddi naqabate naqabbaneessiti jedheen. Ibidda shahwaa gabbaasee alanna salphisu mana keessatti na sattartee jedheen. Ilmaan babbareeda lo'lu'a fakkaattu oomishtee naa kennite jedheen. Uffata kiyya miiccitee alanna bareechite jedheen. Ka isiin kan hunda naa goote sabaabuhaa saraab jedhee arrabni isiitu matumti isaa qayyootaa fi bishaan fakkaatu malee homaa nan godhu arraba obsuu fi dadhabe jedheen jecha. Gocha hagas gahu dirqama rabbi sirran kaa'in meeqaatama naa taate ani jecha isii dadhabeetiin irraan faca'e Umar ibn Khattab jechu kun qissaan seenaan kun qofti bultii jireenya keenya keessatti gahaadha. Dr. Aid bin Abdullah al-Qarni Aid al-Qarni ni beeytani kitaab isaa tokko keessatti waan jedhu gaaf tokko dhufee jaartiin tiyyan raftii siree gara miiljalee gara gadi aanu kanaan taa'e jedhe isiin rafaa jirti jedhe. Isii birdilibsi uffattee ciiftu way miskiin jedhe Aid al-Qarniin. انت لامرأة غريبة جاءت إلى رجل غريب انت لا أنا مبيكني كان اسيهم بيكني كوقاكو أبويو كي ديك دم أقول تكابك تكت ولا أقرين بيني نمبيكتو اسيم بيكو كاتي جارت أباقتي أبوليسا قتي ريفتي جتشو هذا أفرا ريفتي كان قوتو أفرا ملكتي أنا مبيكني كانت رفتي وفيت أمانتي mana kiyya keessa marattee akkana ciiftii jedhee Umar Aid al-Qarniin taa'ee ajaa'iba jedhe jaartii. Jechuun akkaataan inni itti ilaalu jiru kana yoo wajjin jecha kana xiinxalitanii ilaaltan jecha guddaa beeki. Ishi jedhe Aid al-Qarniin ani isii mana keessatti ka jireenya guutuu maatii guutuu ofirraa mulqitee natti dhufte. Bakka abbaan abuuffattee mana kana ciifti bakka haadhaan abuuffattee mana kana ciifti bakka obboleessaaf obboleettii fira isii guutuu ka keessa dhalattee guddattee oowwifatte san keessaa baatee mana kana ciifti akkamitti isii tan harka ka fuudhee dhahaa jedhe Aid al-Qarniin. Mana kana jireenya hidhaa itti godhee alatti hiriyoota biroo wajjin hoteelatti bashannanudhee haasawa dheeraa haasa'e. Haasofni kun haasawa guddaadha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam حديث إمام الألبانين حسن جدين كيستي من تزوج نمني فودي فقد استكمل نصف دينه نمني فودي ولك أمنتا إسا قوتتي الرسول عليه الصلاة والسلام ولك أشرها في مو فليتق الله في النصف الباقي كان هافي كيستي مربي إساها صداتو جلن واني رسول ربي أكاس جلنين مالف أمنتين إسلاما بلتي ولك ديني قولي ولك إيمانا قولي برسنتا شنتم أمنتا إسلاما أكنا برسنتا شنتم إيمانا جيسي وانتي قد اف جدان علماءني بلبلا لما بلبلا التديل بنما جهنم الدمو بلبلا لما شفتي جدان جارتي يوكين بلتين بلبلي توكو بلبلا افان كاناتي اني كون كميل لمان جدو اني كون كان افان هدي لمان جدو كان بلبلا لما شهوان علمي نما اتن جهنم سين وإسا كان جدان لمان كان شفتي جارتي لما فا بكي لابراتورين أمل نما أكرش الجمال عليه جدا لابراتورين أمل نما بكي علمي نما اتقلالمو حقيقة نما اتباتو بلتي كيستي هرياكي ألتو الانجراتو وجتا وجن ألت دلقتو دقيقة مراسف قويا مراسف وجن تورو دندت تيروسن كيس أمالك يقد قبتا في دم فاسن of كيسا قد الأكسيتي دقيقة مراسف وجن دلقتو دبرو دندس قرو نما سآدك دمي أفر مانا كيسو الانجرات جزاكم الله نما سآدك دمي أفر مانا كيسو الانجرات نما سآدك دمي أفر أملا ولي أرقاجرات برتي أبسا دوغا رحمة ما دوغا والكتم ما دوغا وريقما دوغا أمانا دوغا أخلاق دوغا سن بجارتي تبرتي ألباتي كناف رسول ربي عليه الصلاة والسلام في لمان كيسر ربي برتي دبيها ما بيك في لمان كيسر ربي برتي نما في لما كيسن تأجارتي برجل الرسول دبي لا فهمتي بر بكي رسول اتكوف في سلال دبي كانت تنكو في مخلوقني يوكي بكي تنجابه أسيجو في لما كيسن أنا في لما كيسن الدنيا كيسن جارتي هذا وراكي ياف في لما كيسن يجل الرسول ربي عليه الصلاة والسلام إني سدفا دا وانتي ولكا أمنتي قدف وانتي ولكا برسنتا إيمان ولكا قدف أمنتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام بنتين موتما تقا بر موتما غرغدا أمشو بيا تقاچون دولة مصغرة
mootummaa xiqqaa jedhaniin biyya xiqqaa wahiiti. Biyya gosoota waan sila mootummaan tokko biyyaan bulchu guutuuf keessatti hammatu bulti jechuun. Hooggansi mana keessa jira. Gara siyaasaatiin mana keessa jira siyaasaan. Gara ikoonomiitiin akkaataa itti oomishtee fidduu fi baasii fi akkaataa herreega itti gootu guutuun mana keessa jira. Mootummaa xiqqaa tokko ka mana keessatti ijaartu jechuudha. Kanaaf dubbii keessan fagaadhu ustaada keenya sheeka kiyya Sheekh Jamaal Haajiitu nu fuuldura jira. Akkasuma saahiba kiyya Hamzaa Huseentu nu fuuldura jira. Jiraaf dubbii dhiisaa haasaa Sheekh Jamaal Alii irratti haasaa dabaluuf osoo hin taane homa tokko wal bal'ifnee sharhii gooneetuma dubbachuu haa taatuuf kana kaafne rabbiin bultii gaarii bultii barakaa warra bultii ijaarratteef rabbi haa taasisu. Ammoo sagantaa dhumarratti waan dhaamachuu barbaadu hawaasni keenya sagantaa kana sagantaa yerootiif balbala bananne malee sagantaa kana qofa dubbanne irraa bunuu miti. Idni rabbiitiin hayyoota isin as jala gaafataa turtan ustaad Sheekh Amiin Ibroo irraa qabee ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa qabee hayyuun tokko nafu hundi isaa guyyaa isaa eeggatee dhufa. Tokkoon isaa nafu nama hunda wal bira isiniif hin quuftanii yeroo takkatti waan qabdan guutuu gisee takka wal qabdanii yoo fixattanii boroo eegas hin beeloftan. Isin beelessuuf isin dheebessuuf hambifnee irraa qoshorree mummuraatuma isinii dhiheessaa jirra. Hayyuun hundi isaatuun dhufa. Beekaan hundi isaatuun dhufa. Leenjiin ni kennama. Sagantaan ka TikTokiin jira, ka Imoon jira, akkasuma tartiibaan ka Facebookaa jira. Hunda isaa mana jijjiiraa sagantaa mata duree barbaadan isin gaafanne qabxiin isin irraa rakkattan maal akka ta'e gaafanne dhukkuba sooshaal miidiyaa qabnaa itti fayyadama isaan beeynu sababa itti fayyadama isaa wallaaluudhaan waan albee ittiin silaa qalannu deebifnee oliif hin qalaa jirra. Waa'een amaanaa biyya keenya ummata keenya jidduutti birrii wal bira kaa'ate namni wal waakkatuun waliin dalagatuu dadhabuun fatana uummanni keenya keessa jiru. Dubartoonni keenya biyya alaa bahanii karaa adda addaatiin miidhamuun karaa fatana hedduu keessa jiranii karaa musiibaawwan jireenya keenya keessatti sooshaal miidiyaan dhoqqee keessa nu darbe furmaata nuu ta'a jennu isin gaafannee waliin mari'ata sagantaa bilchaataa gurguddaa guyyaa xiqqoo addisiisnee sagantaa har'a akka har'a nama 10,000 kanaan dhuftanillee miti. Bakka isin hin jirretti nullee hin dhufnu waan ta'eef laffaatiin haga laffaatii keenyaatti waan wal madaalu dadhabbii keenyaatti wal madaalu hayyoota isin barbaaddan hunda tokko tokko qabannee kan ta'a nu ulfaadhaa galatoomaa warri hirmaattan warri hirmaachiftan cufa keessa rabbi isin irraa jaallatu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. جزاكم الله خيرا ربي سنرا هاكي بلو إيجان جيبودا هند خيسانينو متدورين غرتي يرو أمان تنا خيستي برباجي سمما نساء والله هاقان جامي دوبتمو متاكو مشيكان كيني دوبتن يونغا إسان بودا بلي سمالي وانين تلجو إيدا وانقبو إمو أسرتي يادة تكون gumaachuu barbaadu yoo gartee yaada keessan irratti sagantaa tana daran yoo bareeche yaada jookanii ani qabu akkuma gartee jalqaba ustaaz ibsaan dubbate sagantaan arraan tanaa tanuma sheeka keenyaati Sheekh Jamaal isaanumaaf dhiifnee dhugaa rabbi qalamaa fi dabtara fudheetiin taa'ee dhageeffachuu jira jechuudha. Hedduu faayidaa lubbuutiyaaf jireenya kiyyaaf anuu irraa buufadhee jechuudha. Fuulduraafillee nama tokkoof akka inni fuuldura itti qophaa'ee dhufutti nama tokko qofaaf silaa gootanii namni tokko hoostii qabee fi gaafachaa kaan immoo akka leenjitti dhugaa rabbi gorsaa amma reefu sheeyni keenya dabarsiisanii namni qalbiin dhageeffatee bu'aa irraa hin buufadhe jee akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee namni irraa gulfamu namuma gartee oo alqa sam'a wa shahiid nama gartee qaamaanis as jiru gurraanis as jiru qalbiin isaatis as jiru rabbiin himee geeyseeti waan himne tanarraa namni bu'aa buufatu tokkoffaa waan kanarraayuu faayidaan buufadhe wanni kunu faayidaa ni qabaa hijee amanuu qaba namni tokko wanni dubbatame immoo faayidaa biras kutee jireenya waan qabatamaati boru ganama lafaa itti baata boru ganama hojiirra oolchita jiruutee ittiin bareeffatta akkuma nabiin alayhi salaatu wassalaam nuuf hime khayrukum namni
caalumminaan khayrukum jedhamee dubbatame nama qur'aana nama barsiisu. Itti aansee nama jahamu torba akka sunnaa hadiisa ergamaa rabbii hunda keessatti gizee ilaallu nama sifa jaha qabu qofa. San keessaa tokko khayrukum li ahli. Irra caalaan keeysan baruu feetanii miizaanni dhugaadhaa nama gartee ganda isaatii tole gahaadha. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ucxiya jawaamica alkalim. Jecha gabaabaan waa hedduu bakka bu'ee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam sirraa gabaabsaa jechuudha. Waa 5 nabiyyoota na dura dabre irraa hin adda ta'e san keessaa jecha gabaabaan waa hedduu ibsudha. Nabiin alayhi salaatu wassalaam irra caalaan keessan nama maatii isaatii tole. Jaarsaa fi jaartii jechuun akka miizaana shari'aatiin inninis fatanaa isii dabree jannata seenaa, isiinis isaan jannata seente jechuudha. Gaafa gartee calaa kitaabillaahi wa sunnati rasuul wanni daqiiqaa 5 qara'amu suni aqdiin gartee qur'aanaaf hadiisaan mahrii kennamee hidhamu suni takkaahuu gartee fatanaa dabartee jannata si geessa, takkaahuu gartee kara biraan nama oofu walciyaadu billaahi jechuudha. Tanaaf jaarsaaf jaartii walii toluun ofiif gartee mustaqbala ofii tolfachuudha. Itti aansee immoo dhaloota fuulduraa uumuudha. Wallahi gaayoon bocalee balleesse malee gahaadha sheena keenya rabbi jazaa isaanii haa kafalu gaggabaabsanii nu ibsanii jiranii. Haa itti fufu sagantaan kun itti fufa haa qabaatu. Mana biraatti illee inshaallah manallee jijjiiraa sheekan keenyas jijjiiraa akkasitti gaafii hedduu as jala gaafatamaa jira. Isaan kana hundaafuu yeroon qabame haa hirmaatamuun ja'a. Jazakumullahu khairan hedduun gammadee wallahi isin dubbadhu jechumaafin hangana dubbadhee galatooma alfaadhaa. Jazakumullahu khairan.